warri jettan. Milee akkana waan akkana sammuu teessan keessaa baasa. Ani kun ila amma guyyarraa mana haayyu guyyarraa abiyyoot kaasaa hixamanja down. Guyyuun manja garuu guyyaa takka bar guyyaan takka nima dhuftii bar. Akka feetitti waan takka godhuudhaaf irra deddeebii waan sanjee irra deddeebii waan takka godhu. Irra deddeebii waan takka godhi waan takka jee haamilee ifin cabsina ummata kiyya isin abbaa fedhe caaltanii haamilee ifin cabsina wal gurmeersaati waan godhu qabdan godha hin taa'ina taa'u jirra anqa du'aa isaa gannuu darbanii eegganna du'ee anqa jaanii maal anqa jaanii eenyame du'ee anqa jaamu aboo inshallah isintu du'a malee namni tokko nuti ummanni Oromoodha. Dhageessanii nuti ummanni Oromoodha. Saba kamiyyuu ni kabaja. Guraagee, Somaalee, Tigree, Maarree, Beenishaangul hunda sabni kamiyyuu Oromoo matitti kabajaa ni qaba. Garuu saba nu kabajne kabajuu hin dandeenye nuti ummanni Oromoo. Ati nan kabajdu ani isin kabaju anillee. Jechi isin waan isin jechan yaadni keessan gaala jaan nu arrabsitanii akka feetanii nu arrabsitaniiti nu kabajaadha. Eenyu arrabsitanii eenyu kabajamu wanni akkanaa hin jirtu yaada akkanaa baasiif keessaa biyyoot na arrabsaamu uffata miidhagaa aadaa kiyyaa arrabsaa na arrabsaa akkamitti akkana taati saniifuu namni kabajaa uummata Oromootiif qabaate namni si kabaje ni kabajam namni waan hunda kan kee kabaje atis waan hunda isaa kabajaaf hattuu garuu hattuu malaan harka raamurtu dooluu sosso'aa jette Oromoo hattuun leebaan leebuma bas saniifuu if duuba hin deebiinaa uummata kiyya wallaahi isin jaa if duuba hin deebiinaa if duuba hin deebiinu nuti uummanni Oromoodha laa maal jaanni beekanii isu akkanumatti gisee humta ulee akkanumatti qabaddaadha shimala gisee humta akka qabaddaadha isin waan biraan beektanii jettanmi shimala akka qabatuun kun hedduu bareedaa bara laalame jechuun maal jechuudha ni beekanii onni sodaa hin qabnu uummanni Oromoodha sodaa takka hin qabnu laal nama warra nama sodaate qofaatu fagoorraa shuguxii dhaheeti nama ajjeesa hoonnee qabumu sissiqeeti booksii fi kanaasi faffadhaxa kun jabina jaama hin beektan malee kun bar jagnummaadha simaddii dhufeetiin abiyyoota akkas sidha'uun jagnummaadha halaala dhaabbadhee sidha'uun garuu sodaatummaa jaamti si galee jiraami yoo shimala uummata shimalaan dhuftee mancaan dhufteen siin jaa harargee mancaa qartiimi ni sodaatta kun bar jagnummaadha kuni hin sodaatina uummata kiyya dhugaa hin sodaatinaan siin jaa hin sodaatina sodaan nuti sodaan yoo milleetoo nuti ganaa laawwaa guddoo yaanne jira ganaa gudii si baasu taabiyoota akkatti na tuffattee meeti ganaa gudii anumaas bira teessutan tumboo ምንም አታመጣም namni reeduun jettan bilsiginaan tun ichi ምንም አታመጣም ish gaala ምንም አያመጣም gaala numaa hin fidu tunumaa hin fidu njee ganaa gudiin si baasuta ganaa gudii biyya hin jireen si baasuta wallahi isin gudiin isin baasuta ummata nafxanyaa kana jechuu gudii ajaa'ibaatiin isin baasuta ganaa imiman dhiigan isin bochuusa dhiiga bochala otu ammas birattuu dhiiga boo jirtan giseen akkatti dubbadhu hin feetanimi akka feeteen na arrabsitu akka feeteen footoo na gara gaggeelchite akka feeteen gootu footoo na gara galchitu na arrabsitu feetu maqaan irra hin jirre keessu kun qabsoo ummata Oromoo irraa iftuuba nan deebisu maaliif kun an asta jirtu san akkana jajjattee akkana